Gartee gara Rabbii deebinu. Rabbii yaa gabroottan kiyya, yaa warra gartee dilii dalaguudhaan daangaa dabartan, hin qaanfatina. Daangaa gartee haga feetan dabartaniis harki kiyya bal'aadha. Kottaa gara kiyya deebi'a. Kottaa gara kiyyatti deebi'a, tawbadha. Ani isiniifin araarama. Osoo isin dilaa'uu baattanii, dachii tana keessatti gizee hunda toltuu dalaydanii araarama na kadhachuurraa ka duroomtan taate, ani isin kanaahuu isin oofeetin duniyaa tanarra warra biraa ka gartee wayta dilaahe araarama na gaafatuun dhufaa yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin akka nuti tawbaa isatti deebinu nurraa fedha. Badii namni dalage, badiin hamtu dhuga. Hammeenya qabdu, ma'siyaan hamtu, Rabbiin waan irraa dhoorge, waan sababaa ibidda gartee qabriidhaa namatti ta'u, waan sababaa ibidda jahannam namatti ta'u, waan aakhiraadhatti si miskiineysu, waan gartee Nabiin sallallahu alayhi wasallam "المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بحسنات كالجبال". Namni miskiina jechuun, namni deegaa jechuun, guyyaa qiyaamaa ummata kiyyarra nama gartee khayrii akka gaaraa tana gartee gurguddoo dalagee dhufe. ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وسفك دم هذا فيؤتى من حسناته لصاحبه. Waan jaa Nabii sallallahu alaihi wasallam, namtichi khayrii akka gaaraa dalagate kun duniyaa keessatti guyyaa qiyaamaa wayita dhufe, isaa kana arrabse, isaa intala tana gartee maqaa hamaa irra kaaye, ka gurbaa kana maqaa hamaa irra kaaye, isaa gartee waan namaa hate, ka gartee nama irra jiru miidhe, ka horii namaa saame, ka waa kaayin zulmii dila tanaan gad dhufu, khayriin isaa haga gaaraa. Namtichi inni gartee duniyaa tanarratti zallamee hamtuu isa gartee duubatti maqaa isaa balleesse, ka isa hamate, ka ati irra jiraachuun miite, ka horii isaa gartee nyaatte san, guyyaa qiyaamaa Rabbii dura siimatee, "Yaa Rabbii kiyya, abaluun kun guyyaa san akkana na godhee," jee hoggaa siimate, gaarii teetirraa sirraa cikkaawanii kanaa kannan. Kaanis ni dhufa, numa cikkaawan, kaanis numa cikkaawaniif hamma khayriin teetun dhumtutti. Ammallee namni si himatu salfii galeetumaa siya khayriin tee dhumte. Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan je'uun, gabricha himatu kanarraa fuudhaatii diliisaa ka himatamu kanarra kaayaadhaaya, ma'siyaa namticha gartee si himatuu kana sirra wali qabaniiti fuulaan ibidda si gad deebisa. Duuba miskiina deegaa namaa jechuun kana jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam ummata kiyyarra. Obboleeyyan, wanni gartee dalagaan azaaba qabrii jalaa nama baastu, miizaana keessatti gartee ta guyyaa qiyaamaa miizaana kheyrii teetii siif ulfeessitu hedduu. Osoo teessuu, bakka teessutti, bakka teessii hafuura fudhatutti, bakka teessee raa gootutti, mana kee keessatti, yoo karaa deemtu, bakka dalagaa ta'e hoggaa ejjitu, yoo makiinaan deemtu, bikka gartee deemtu maratti akka tasi jalaa nafti ta gartee dachi isii xiqqishaa Rabbiin jecha tokkoon dilii sirraa haqee, jecha tokkoon sadarkaa si ol fuudhee, jecha tokkoon gartee thawaaba gurguddaa itti sii katabu maaliif ofitti doyna? Waan gartee Rabbittiin dhiyaannu xiqqoo taatuu maaliif tuffanna haa gartee barbaannu? Waan sodaa Rabbii gartee itti nu geessu xiqqoo taatuu haa barbaannu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan jaan hadiisatti, "اتقوا النار ولو بشق تمرة" جان النبي عليه الصلاة والسلام. Ibidda tana sodaadha, waan ibidda jalaa isin baasu barbaada, osoo sadaqaa xiqqishoo gartee hamma firii timiraa xiqqoo keessaa sun gartee hamma sunillee waan silaa sadaqattu taate, waanuma khayrii ta'e hundaa'uu hin tuffatinaa, hundaa'uu dalagaa. Waanuma gartee toltu ja'an, ta gartee jannata nama geessit, jahannam jalaa nama baasti ja'an xiqqoo hunda hin tuffatinaa, dalagaa jaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. نبينا عليه الصلاة والسلام حديث غرتي إمام البخاري في مسلم أديسا قيستي أبي هريرة أديس وان غرتي jecha lama haffallii. Laafaa ka jechuun isaa gartee arraba irratti laaftuu, ka dubbachuun isaa laafaa, ka miizaana keessatti akkaan ulfaattu jira jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ta Rabbiin akkaan jaalatu. Subhaanallahi wa bihamdii subhaanallahi al-azim. Waan gartee dachii tana gartee guutuu fuudhanii, osoo samii tanas fuudhanii, waan jidduu sii jiru kanas fuudhanii miizaanarra kaayanii, waan ati dalayde kana gartee guututti irra mizaantuun dalage jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Aayishaadhaan maali jennaan, eegan si biraa deeme waniinan jee ta miizaanni sii gartee dachii fi samii tanaa fi waan isii jidduu jirurra ulfaatu. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Bakka gartee nama haman, bikka gartee maqaa namaa balleeysin, bikka gartee ma'alaa yaanii osoo waan diliin tahinillee waan faayidaa gartee duniyaa teetii hin qabne, waan gartee naggada keetii, waan gartee akkaataatti dalagaatti dalagattu waan hin tahin, waan hamturraa nama dhoorgitee gaaritti nama ajajuu hin tahin, wanni gartee lallaaftuun nagahuma teessee haasoytu booda sheena sirrattaati maal godhuu isaatii tee balleessita. Jecha akkanaa kana yoo jette, guyyaa qiyaamaa waytaati dhufte dalagaa gartee arra dalayte tana quban qabdu, ta gartee laaftumatti jette tan, laakiin guyyaa qiyaamaa Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa miizaana keessatti waan gurguddoo taatee sii dhufte. Gabrichi guyyaa qiyaamaa ni jaa Rabbiin, yaa Rabbii kiyya, eessumaa naa dhufte dalagaan tun? Eessarraa hin gartee dalagaa hagana geessu tana argatte? Ani waa haganan dalayne jee namtichi dalagaa khayrii Rabbiin isaaf achitti isaa qopheesse tana yaabsata, ajaa'ibsiifata jechuudha.